Warshaan sukara arjoodi desa sabab projektiin hidha arjoodi desa harkifateen haala barbaadamuun shankoora misoomsuuf ta'e sukkaara oomishuuf rakkadheeraa jedhama. Ministeerri bishaan jallisii fi elektirikii gama isaatiin projektii hidha arjoodi desa bira dhufu xumuruuf hojjetaan jira jedheera. Wandimmaa Ganyasaffaa gabaasa dabalataa qaba. Warshaan shukkaara arjoodhidheessaa warshaalee shukkaaraa naannoo Oromiyaatti argaman keessaa isa tokko. Warshaan kun guyyaatti shukkaara kuntaala 18 hanga 12 akka oomishuuf karoorfame ijaarame. Warshichi shukkaara kana oomishuuf immoo oomisha shonkoraa lafa hektaara 14 hanga 16 irratti misoome qabaachuun murteessaa ta'a. Warshichi shonkorrinni yeroo ammaa misoomsee of irkaa qabu garuu hektaara 4 qofa. Obbo Miijaanaa Biqilaa bakka bu'aa hojii geggeessaa warshaa shukkaara arjoodhidheessaati. Sababni warshichi humna guutuudhaan oomishuu dadhabes rakkoo lamarraa madda jedhu. Inni tokkoffaan qonnaan bultootni daangaa oomisha shonkoraa keessa qubatan bakka biraatti qubachuu hafuu yoo ta'u, inni lammaffaan immoo hojiin piroojektii ijaarsa hidha arjoodhidheessaa yeroo ka'ameen ol harkifachuu isaati jedhu. Misoomni jallisii giddibiin achi jalqabamee jiru kaanaaliin karaa bitaa laga dhidheessaa fi mirga laga dhidheessaa hojjetamaa jirus sochiin amma godhamaa jiru badaa kan nama hawwatu miti. Boodattafaadha. Kanaaf nuyi otoo dafee haalli jallisii dhumee lafaan akalka'oo walqabatee jiru rakkoon lafaas hiikamee uummannis seeraan iddoo qubatutti qubatee misoomni kunis akkaataa barbaadameen akkaataa mootummaan barbaaduun akkaataa uummanni naannoo barbaaduunis saffisee hojiirra ta'olee hawwii keenyaa. Sababa kanaanis warshichi rakkoo dhiyeessii oomisha shukkaaraa biyyattiin qabdu haalaan hiikuu hin dandeenye jedhu. Warshichi yeroo amma rooba gannaa qofa eeguun shonkoraa oomishaa waan jiruuf dargaggootaaf carraa hojii huumuu hin dandeenye jedhaniiru. Warshaan inni ji'a tokko ji'a lama amma hojjetu waggaa guutuu otoo hojjete carraan hojii asirrattis baay'eetu jira. Nutis gara piroojektii ijaarsa hidha arjoodhidheessaatti imaluun sababa piroojektiin kun itti harkifate intarpiraayizii ijaarsa hojiiwwan bishaan Oromiyaatti hojii geggeessaa piroojektii ijaarsa hidha arjoodhidheessaa injiinar Mulgeetaa Dabaloo gaafanne. Warshaan shukkaaraa arjoodhidheessaa humna guutuudhaan shonkoraa misoomsuu kan inni dadhabe akka warshaan shukkaaraa jedhutti sababa piroojektiin keenya harkifateef qofa miti jedhu. Amma warra shonkoraaf kana waan walitti fidu hin jiru. Bishaan kun amma giddibii kana yoo warana hojjennellee xumurre. Qurxummii keessatti horarraa kanaaf kanaliinsa odoo hojjetame iddoo sana hin ga'iin waan na dafee waggaa tokko waggaa lamatti isaanii fi fala fiduu miti rakkoo bishaanii jechaadha. Innaa sun illee hojii barbaada kiiloomeetira 35 akkanarra kan inni jiru. Ganaa jalqabamuu fureefuu kontiraatni kan namaa jira. Ispiilooyiin ganaa kontiraatni kan namaa jira. Kanaaf kana wajjin badaa waan walitti fiduun qabu garuu akkuma jettanii piroojektichi gottatamee ture. Amma garuu haala gaariirra jira. Piroojektiin ijaarsa hidha arjoodhidheessaa bajeta ministeerri bishaan jallisiif elektirikii ramade birrii biiliyoona 2 oliin hojjetamaa kan jiru yoo ta'u raawwiin piroojektichaas harka 52 irratti argama. Ministeer deetaan ministeera bishaan jallisiif elektirikii obbo Kabbada Garbaa piroojektiin kun harkifachuun rakkoo bulchiisa gaarii huumaa waan jiruuf piroojekticha bara dhufu xumuruuf karoorfannee hojjetaa jira jedhaniiru. Haala karoorfameen piroojektiin kun xumuru baachuurraa. Bu'aa hawaasni naannoos ta'e akka biyyaatti irraa argamuu qabu piroojektii kanarraan argamne kana saffisiisuudhaaf bulchiinsa sadarkaa adda addaatti jiru hundumaan walii galleerraa. Kanaaf hidha kana bara dhufu xumuruudhaaf karoorfannee hojjechaa jirra. Piroojektiin ijaarsa hidha arjoodhidheessaa guutuuf guutuutti wayita xumuramu lafa hektaara 1800 misoomsuu bira darbee hojiilee misoomaa garaa garaatiif kan oolu ta'a.